Hanqina kaalsiimiitiin irree isin jala kufuu danda'a. Kashama akkam jirtu sa'ii tokko egaa dhalee nyaata hammam nyaachuu qaba oomishni aannan isaa immoo akkamii kan jedhu wajjin ilaaluu barbaanna. Sa'ii tokko egaa dhalee marsaalee ilma aannanii 4 qaba. Innis isa jalqabaa, isa gidduu, isa booddee fi isa yeroo gu'uudha. Inni jalqabaa early lactation yookaan immoo marsaa aannanii oomishaa isa jalqabaa inni jennu kun sa'ii dhalee torbee 2 kaasee haga ji'a 3 torbee 2 gidduu kan jirudha. Yeroo kana gidduutti sa'ii yeroo oomisha humna dandeettii aannan kennu inni qabu itti agarsiisudha. Yeroo kana gidduutti uumamaanis haa ta'u ulfaatinni sa'a kanaa baay'ee gadi bu'aa hin huqqata. Hanqina kaalsiimiitiin irree isin jala kufuu danda'a. Kanaaf maal gochuudha qabna jechaadha. Sa'i kun yeroo inni bu'utti nyaata madaalawaa kanneen akka pirootiinaa of keessaa qabu isa mittimannoo jennu kana nyaatota kana kennuu qabna. Namoonni baay'een afaan Oromootiin maaliif nuuf hin hojjenne jettan na jajjabeessuudhaan na bukkee dhaabachuudhaan natti agarsiisaa. Kanaaf marsaa itti aanu baay'ina nama na gaafatu ilaalee isinii kan hojjedhaa jechuudha.